yoo birrii qabaattan birri keessan dhangalaaftanii fuutanii yoo birri hin qabaanne immoo bakka rakashaa deemtanii fuudhuun mirga qabdanii jechuudha. Warri diyaasporaa oonutti hin ta'u waan utti maamee waa isin gaafachuu barbaade. Warri diyaasporaa achi jiru kuni birdi libsii aganaa hin bitaa agana birri maashina wayiin baastan qabdanii warri diyaasporaa qofa dayitee fi deebii birriidhaan. Wanus baxxaaniyaa 200 gabbartee fuuta. Birdi libsiin maan 40 sun eenyuun uffisan? Buqqaatota jiraa mana isaanii bulanii uffisan moo? Barbaadde bakka bilaashaa dhaqe. Arsima isin jettan hunda qaballaa ganigaa hidhanillee 40,080 fidaa jedha bara abboo manatti. Kana jechuun shamarran Arsii warqiidha jechuudha. Shamarra Arsii warqiidha warqii. Waa'ee gabbara Arsii warroonni haasoftan. Waancaan sunniin baay'atee haa bitamu maal jettan? Maal siin goraakii waancaan keessa? Shamarran Arsii gabbarri gadi bu'u qaba? Yoo namni isii fuudhuun jiraatiin eenyutti heerumti? Wayi ufumaa deebitee wal fuuti akka faranjiisan? Dhuguma dubbachuuf yoo ta'e akkuma qaaloofte kanatti wal nu hanqattee waggaa meeqa dhiirri Arsii kophaa bulaa jira. Gabbarri shamarran Arsii qaala jettanii dhiitan na dhibaan. Abbaan illee maal godhe taarika baasee akka tuun heerumtitti tanan gurguru jee. Maali midhaan magaasina jiru seeta? Takka argitee ati biilloo heerumte kan. Veelloon jiru iyyuu ka yeroo san. Namni garaagaraan laalu nama afuriin gabaagamaa naa qabanii akka nama dhukkubsataa. Dhukkubsataa akka nama makiinaa keessa kaa'anii veelloon qabanii keessa kakkaayan. Ati ni naaftu jaarsaani. Asiin kiinnoo qalama mara dheebotteetiin hin baatee kuunillee qalama irraa akka nama godhu kuunillee qalama irraa godhu. Akka baabbaltee nama meeqa fuudhe jaartiite. Kunillee fuudha kafreessoolleen fuudha sima fuudhee miti abbaan oka itti gadi baasu nama afurii moo nama shanitti heerumsiifte ati. Aadaa fuudhaa fi heeruma Oromoo keessatti inni fuudhumaatii ishee heerumtuuf kennaa dhiyeessuun baratamaadha. Kennaan kun bakka tokko tokkotti gabbara bakka kan biraatti ammoo gonfaa jedhamuudhaan beekama. Gabbaras jedhamu gonfaa kennaan kun bifa meeshaatii fi qarshiitiin maatii ishee heerumtuutiif ni dhiyaata. Gabbarri maali gaafii jedhuuf ammoo gabbarri Oromoo Arsii biratti bakka guddaadha qaba. Dargaggeessi fuudhuu barbaadu tokko maatii intalaatiif gabbara fidu malee sirnichi guutuu akka hin jedhamnelee dubbatu. Amma garuu namoonni aadaa duraa irraa bahanii humnaa ol maallaqaa fi baasii hin taaneef akka dargaggeessota harka qalleeyyii ta'an rakkoodhaaf saaxilaa jiruutu sooshaal miidiyaa gubbatti odeeffamaatiin jira. Gabbarri kan dhiyaatu inni fuudhuu fi isheen heerumtu yookaan aagaa fi aageen jechuudha yookaan walii galan ta'ee fi adeemsi jaarsummaa isaanii kan xumurame ta'e boodadha. Oromoo Arsii biratti gabbarri dhiyaatu maatirrayyuu dabree firoota intalaatiif illee gahuudha qaba jedhama. Akkoo fi akaakayyuu eessumaa fi soddoonni marti hinkoo isaanii argachuu akka qabaniitu dubbatama. Aadaan kun ammoo kabaja dubartii fi maatii isheetiif qaban agarsiisa jedhanii kanneen deeggaran illee jiru. Gama biraatiin ammoo ilma harka qalleessa fuudhaaf karoora qabuuf yaaddudha jedhanii kanneen morma qaban illee ni jiru. Sirna gabbaraa kana namoonni keessa dabran akka dubbatanitti bara 2013 kan fuudhan obbo Abdiisaan gatii gabbaraa qarshii 1,095 fi bullukkoo 35 maatii haadha warra kootiitiif kenneetiin jira jechuudhaan dubbatama. Maqaan isaa garuu as keessatti maqaa dhugaatiin ofii yaamne. Baasiin obbo Abdiisaan gabbaraaf baase kun kan nyaataatii fi dhugaatii waamichaaf faaya cidhaaf barbaachisan kan uffannaatii fi qophiiwwan biroo barbaachisaniin alaadha jechuudhaanis dubbatama. Fuudhaaf gabbara dhiyeessuun kun ammoo miira wal dorgommii hawaasaa keessatti waan uumaa deemuuf yeroo irraa gara yerootti dabalaa dhufaatiin ture jedha. Yeroo hedduu kan tokko godhe inni kan biraa caalesseen godhe jechuudhaan hawaasa keessatti aadaa baratamaa tahaa waan dhufeef gabbarri akka malee dabalaa dhufee komiin jettulleen deddeebiidhaan ka'aatiin jirti. Bara 2016 biyya Ameerikatti akka fuudhe kan dubbatu badaasoon gabbaraaf doolaara 1,000 akka kafales ni dubbatam. Badaasoon garuu maqaasaa isa ganamaatiin as keessatti ofiin waamne. Kennaan gabbaraa kun akka dargaggeeyyiin fuudha barbaadan tokko tokko fedhii dhaban godhaatiin jira jechuudhaanis komii qabu dubbatam. Maatiin intala heerumtuu gabbaraaf humna keenyaa ol akka kenninu nu gaafatu jechuudhaanis komii isatti dhagaame dubbatu. Keessummaa ammoo gurbaan fuudhu nama biyya alaatii dhufe yookaan diyaasporaa yoo ta'e kennaan gaafatamus daran jabaataatiin dhufe jedhama. Dargaggoon Abdurazaq sababa kanarraa kan ka'een namoonni gabbarri akka hafu barbaadanis baay'achaa dhufeetiin jira jedhama. Gabbarri shamarran biratti akkamiin ilaalama kan jedhuuf ammoo dammaa shayii fuddiin akka jettetti namni fuudhu tokko gabbara maatii fi firoota dubra fuudhuuf kennuun aadaa bareedaa waan ta'eef itti fufuu qaba jetti. Kun aadaa abboonni fi hawwoonni keenya asiin gahan waan ta'eef nu biratti kufuu hin qabu daran jabeessuu qabna dhaadannu jettu qabdi.
kuni yeroo ta'u ammoo jetti dammaan aadaa duraaniitiin osoo ta'ee gaariidha. Amma wanni aadaa balleessaa jiru namoota biyya alaatii dhufanii gabbaraaf maallaqa guddaa baasaniidha jechuudhaanis komatti. Maatiinis ammoo diyaasporaa waan ta'eef qofa intala isaanii heerumsiisuu hin qabani. Gabbarallee akka malee ol kaasuu hin qaban jechuudhaan haala madaalawaa ta'een ta'uudha qaba jettee yaadashee ibsatti. Akka dammaan jettutti gabbarri dirqamaan ta'ee kan qormaatarra nama buusu ta'uu hin malu jetti. Gaarii kan ta'u kan Giidoo ilma fuudhu ilaalcha keessa galchee yoo ta'edha jetti. Dirqama gabbaruu qabda kan jedhamus hafuudha qaba jetti. Yoo diyaasporaan maallaqa guddaan gabbare hiyyeessiyoo maal hafuudhu jechuudhaanis gaafii gaafatti. Wanti guddaa yaadnii fi ilaalchi gabbaraa kabaja intala heerumtuuti fi maatii fi firoota isheetiif akka ibsutti waan ilaalamuuf hanga isaa caalaa yaada isaatu ergaa qaba waan ta'eef aadaa jajjabeeffamuu qabuudha jechuudhaanis dammaan dubbatti. Ibsituu bayaan gama isheetiin akka jettutti akka intala Arsii tokkotti aadaa ittiin boonudha. Gabbarri kabaja intalaa qofa osoo hin taane kan warra ardaatii fi gosaatilleedha jetti. Gabbara irratti maaltu kennama? Wantoonni gabbara irratti kennaman dargaggeessi fuudhuuf qophaa'ee gabbaraaf haadhaa fi abbaa intalaatiif uffatam akkasuma ammoo obboleessa hangafaatiif raadatu kennama jechuudhaan beektuun aadaa Aadde Zaaraa Duubee dubbatti. Gabbarri bifa qarshiitiinis maatii intalaatiif ni kennama. Kana malees akka aadaa gabbara Oromoo Arsiitti eessummaan dabalatee firoonni intalaa akka dhiyeenya isaanitti bullukkootu kennamaaf jechuudhaan dubbatti. Yeroo intalli manaa baatu obboleessi hangafaa balbalarra dhaabbatee raada qaraxaa fudhatama. Dargaggeessi fuudhu kun ammoo raadi qaxarri siifaa hortu jechuudhaan eebbisa. Obboleessi hangaftichi intalaa kunilleen deebi'ee intalli kee ilmaa fi intala siifaa hortu jedheeti eebbisa. Erga obboleessi raada qaraxaa fudhatee booda intalli sun heerumuudhaaf qophii jirti jechuudha. Akka aadaatti gabbarri guyyaa cidhaa dura kennama. Yeroo tokko tokko ammoo sababa garaagaraatiin guyyaa cidhaa booda kanneen kanan illee ni jiru jechuudhaan obbo Bayaan Waaqoo dubbatu. Sababoota gabbarri yeroo garaagaraatti yoo kaahu yeroo cidhaa dura yoo kaahu yeroo cidhaa booda ta'uuf maalidha? Tokkoffaa yoo dargaggeessi fuudhu sun yeroo intala fuudhuu barbaadutti horii harkaa hin qabne ta'een, lammaffaa yoo intalli sun fedhii isheetii yookiin hayyama maatiin ala kan heerumtu ta'een, sadaffaan yoo dargaggeessi intala butiin kan fuudhe ta'eedha jechuudhaan namoonni yaada kaasan ni jiru. Yoo intalli fedhii isheetiin heerumte yookiin dargaggeessi intala bute fuudhee fi bultii ijaarratanii boodas ni tura malee gabbarri hin hafu akka warri aadaa beekan kunneen dubbatanitti. Kana jechuun ammoo gurbaan fuudhe sun jaarsa gara warra soddaatti akka dubbii fixaniif ergatam. Maatiin intalalleen erga dubbiin dhumatteen booda kan gara sirna gabbaraatti deeman gurbaanis warra soddaa araarfatee gabbara gabbaruu qabu gabbara jechuudha. Yeroo tokko tokko gabbara yeroo fuudhanitti dhiyeessuu hin danda'an yoo kan ta'u ta'e ammoo bubbulee gabbaruu akka danda'u carraan ni jiraata. Turtiin kunis ji'ootarraa hamma waggoo hedduutti ta'ullee danda'am. Obbo Gammadaa Waariyoom haadha warra isaanii bara 1990 takka kan fuudhee ture ta'ullee garuu yeroo sanitti gabbara waan hin qabneef waggoota 19 turanii erga ijoollee horatanii booda gabbaruudha dubbatu. Gabbarri kunis kabaja intala isaaniitiif maatii isheetiif qabu agarsiisa kan jedhameefillee kanumaaf jedhu. Yoo birrii qabaattan birri keessan dhangalaaftanii fuutanii yoo birriin qabaanne mootu bakka rakashaa deemtanii fuudhuun mirga qabdanii jechuudha. Warri diyaasporaa oonutti himtan waan nutti himamee waa isin gaafachuu barbaade. Warri diyaasporaa achi jiru kuni birdi libsii aganaa hin bitaa agana birri maashina wayiin baastan qabdanii warri diyaasporaa qofa dayitee fi deebii birriidhaan. Diyaasporaan qofa gatiin gadaabu'uu barbaada malee gatiin olaa ka'uu barbaada. Bara diyaasporaa yoo maashinni jiraate nutti himaa dhiifnaa bitaa. Yoo maashinni birri hin bahuu jiraate Jarmaniif Ameerikaa keessa nutti himaa. Yookaan ammoo diyaasporaan illee dayifee fide shintibeetii xaragee fide. Akkanaan hin dhuftu duniyaan. Wanni isin dhiyeessan jiru jaalattu sii ta'u 1 billiyoon wanus baxaaniyaa 200 gabbartee fuuta. Birdilibsi maan 40 sun eenyuun uffisan? Buqqaatota jiraa mana isaanii bulanii uffisan moo? Warra buqqa'ee jiraa mana isaanii uffisan moo? Sila boo sadaqaa taateetinii warra rakkataa sadaqaa jiran moo? Namtichi kun birdilibsi 30 warri Arsii kun maaluma eenyuun uffisan? Eenyuma uffisan jaafaraan? Biddilibsiin takkan geettuu mana hoogganii intala gati kaan intala eeganii kaa hidhate intalli tiyya gati hin baatu biffee malee gati hin baatu maalii ol dhaabatu malee gati hin baatu kunin firiijiin haa bitamu kunin warqiidhaan haa bitamu maaliin haa bitamu mulqamee maa miliyoona jala kalaa baramu. Amma faan ulfaata. Amma miliyoona hin ulfaata wallaahi. Si ta'uu baattu yoo barbaadde bakka bilaashaa dhaqe. Kanaafuu maraafuu
gati jeddu galesan nudema jechu barbade adamsa isinitti dama lakin ammo irratti dalaguf nuti qerron irratti dalagukam masgidatille iyajiran dabatan jiruan biyabiyerre deme yudabatan jiru iyajiran arsi masin jetta nun daqa wallah waci maki yanda qabirri maki yanda arsi masani akka dalagamu gol qerron la fadu akka irratti dalagamu yom godinnu nuti wallahi yom godin yojechi ku furata man qabati sheikh arrobe mal jere je yo dalaga irron olin ani bakka kitaban da wallahi ummani wala hafu dubartin mana haherum dirri hafu nuti gabbara daddamne sagale nuta isirin injen wa wan chama jenne san bara kuma lama kuma sadiyet yabbo gadi wallahi nama salfachi so olsena lakin garu wan cham bitatin anjenne wan chali kimatti habitani uffatalle likimatti habitani eke esattu wan gabbu bahu gabbara gadi habu amma kanagochu daf irratti dalaga jirra abboti irratti dalaga jirra haadoti irratti dalaga jirra abboti ngariin injirti haati gariin injirti fuute kasi kennitulle ima jirti gari jira abbo kabirri da sharafatu jira kakinu akkam abbo di tama suddama kennitam maleji abarabo ega nikahi danille kuma afurtama kuma saddeetama fidaaji abarabo manat kana yechuuni chamarran arsi worqi dajechu yoda dabde hindift bakara kasa demte barbadechu du aitira kudabu cira tira kudabu bakka mali adaba he ummani dukkanu sinin jenne ka kuma shadin guyata ka akrai atanzulille haftami yo fuude kum malta ha sani maleno ha fuudu duniya ofitti hata takamu garu adata e baratame iye sille dukkana samale gadimbasu akkam godani gabbar abban barbadi ha gabbaru abban barbadi zimije e hata ojettu isina mojettu dule shamar arsi rada badda shamar arsi worqi da worqi waye gabbar arsi worroni softan afan ke san qabaddaati hojite san hojjatadda kulate san kuladda wana gartani dubbatina wayarti wani beitan hinjuru diri fuudan jirtu isinille wari dubarti yo diri isinin fuudin isin tu walid debi e wal fuuda isin tu walid debi e wal fuuda jabar gati akane tolkaftani akam goru birdilimsi warra hagalu majettan wancan sunnin ba ate habita mu majettan man singora ki wancan kesa chamarran arti gabbare gadibu qaba inde wallahi sinu matu gadibu qaba made chamarran gabbare chamararsi tarkambi to ko gadibu unqabu jecho ni herum sisana kan wein nu ganda khanya tanin talarsiti ni herum sisana male nu gurgura jechu himbek no ani mo facebook ma hanarra daga wujja yo namni sifu dunjirati ni enu terum way huma debite wal futi akka faranji san kuna kanu tintane via yo faranji akka nu tintane umanni ala akka umma taala nu tintane dubarti way ofi wal futi wanne akasi akka ndufne dubbadan namni wan qabu tokko wan babare da godachu barbaachisa garu likki matti haatu kan qamne le sallale hafa kan qamne le sallale hafa akka sin godina aada ke na dubatti wanni godina gabbarri wanni guddan nu gadibu gabbarri gadinu haabo ke sawanca yo nyata mana qabatte iftetin indem wanca mana galchitetin yo afan qullata te manni qullata ina sibi tarra kare dibbala mafi harre farda sangurgure garu mana ke sa qulla hota te bu anqab ya aki jar sa ke amalle himma tarin wallahi ma tarin dubarti ma qabatte sa di qabatte su qirran demte uffata akkanati gatin tokkitin uffata kamisi ta kitine ka jambeto kamisi durana botin imbiri dibba sadi afuri imbitan kuma afuri fi wai ye kana sheka ne sa tibi tare hayi ta tamam sai sai tibitan kana sai tibitan kuma burin to ko bitte kuma saddeta mara qabar sila in qonnu in bonnu malin tibitani jenna bara mal ka balam shiita afur siga habaqa uffata kan ke sa kuma burin to ko furadu siga wanya tu mana qaba yo wanya tu mana qaba ti uffata nyatta kana ite siba sabar jar wa manya ta qaba dia kam gore turban ta kacala olin jira shi malum rabbi sodada nama din qabu hala gari qabu tikenna gurri aluma ega war amma zamana ga tikoma aluma ega oso mucatti waggaja halle abanin gurgurat magala dabaken magala shamarat arsi worqi sitti mara bar sitti mara sitti mara sigale kana hindan da oyette ana ali ketralle sadaqa karattu woli qabde birri fidu birri woya fide battaniya woya fide fut yode dabde hindift ala argenam germany jirtena wagga ja isina ta tu ammakin sheka wayi di agana jannan
لا إله ما نتي شمتي مالين كن والله يقتي إيه هنك خبر مالين نهورة تجا أكواني ربي إنتي أما مو فاشينا تو كده في إنت لا تيكو نام نللي مال لالك إيسا كاتالي كاتالي جراني كواجع كورا لما كورا سجية تنا كلا تا ثاني دي ستدي دم يبوري أبا نللي مال كورا تاري كباسي أكتو نيرمتي تتنانغور غوروجي أكاسي ميتي حال يا أكاسي ميتو بليوان هاي تلوف تغور غوري شريان أكاسي تلوف نه هاگا تو نسير راغور غورم تو تتنانغور غورتو مالين ميت أم مغازي نجرو سهتا مالي جاتا تيكا كونو راغور غورم أنا كونو غور غوروجي أوان بيرا أوان يسين إنجان مكام نو ربو مسود data intaleo isinga fatan kenna bi bi yallalina makina ka ban jerina kenna bi daddari furu daddabe jira ko tunura fudi nuratti hafte sinin jen nuhu yu wallu hanqatte jir duguma dubachu yote akuma qalob taganatti wallu hanqatte wogga me qadir arti koba bula jiraju gabbari shamaran arti qala yetane itan nadiban malim dariba intalite ne nuratti hafte talan arti jar fa dabde kota nu rafuda ye ne isinin kadan nu hoyo obole won isani yolen arsenal sinigale nu han qatte tinin tabira wolin jirata jir isi wari diaspora le won isini ta bugati isin to olkasa jira mali jennana birdilim si jarri singa fatte son kenunu jettani jarri ammotini lama sadi singa isinille akawan birri mashina natam tani achi birri gadi amalle tini arcasa tini nasi gati wan barbade isini qabatan miliyena cufa kuma dibashani cufa kun kabeze ke kabiye keze jiru mali cufa in qota wallahi qamadi nyata rayu taranjir mali cufa me ati yo fata birri kuma dibalamani tibite kun mali ni tibita kabiye keza yo atachi gubarra gati tastakakalte ka asille sirra wari diaspora kunille rabbi sodata gati wari biyerati kasa jiru isin abbon ille isin lalte tini qacale wagga saddeti gudani wanni isin kenni tu birri isin tijira isin ti tole ti cili tani asi birdilipsi kudaja wetan kudaja habitan yo ammo tini wa isin gafatan ufata kuma dibalamani tibaftan kasi didame yee chubar galabattu gatame yee chubar yoro dira kara ka tamura tin durbi wal jalatte akana taate mal ko darre me akam gora rabbu ma jadi ti yo ati qalte tin in kennu didde tin in jette gati itigafatte akam goran yo in ibada qabate hala gari qabate itikenni yo jadani ati didde kara rasula in taw ho jette akam rasula in jalanne je umale rasula in jalanne je amale rasula in jalanne je amale itidale idan yo mitidale idan wallahi namni rasula rabbi jalatu war rasuli rabbi jale tolaje malabo namni jalallen tokko bar jalalleyo adda turetini ufetini injede odunanni birayo ti ufetini jalallesan jedduna hanase akko odusan addanku toy barbada tin barbadu bar isi rasula rabbi jalanne o jettan ma sunna rasulati hindalaynele rasula rabbi tu salafa ummatu akana dalage salafa ummatu wanca bitajede salafa ummatu ammalletini imballe billo ngabasa jere takka saba billo nerum tergite takka argite ti billo herum tekan vello nziru yuka erosan namni garagara allalu nam afuri gabagamana qamani akkanama ukkubsata akkanama makina kesa kani bellon qamani kesa kakkaya atini naftu jarsani kasinginno qalama mar ebotteti nimbate kunille qalama irakkano kunille qalama irago akkababalte namame kapure jartite kunin purenin lempura kapre so lempura sima puremi di abbano ka itigadi bas nama avuri mo nama shanitte rumsiftiyat isi malu mayonu radabdan o karaka nayonu radabdan karama sharqi tin bare dawan sharqi timano jannere bellon man kuno dabate ho isi ma inni uffata uffata talibri kuma meqan shanin fudani bello itigadi godan akiyo so rabbi sodanne ho kanaba malletin injirute ne jirute hudadde wallahi walin jirata malle jarsaf jarti walgadi timali walgadi rakkinu makana tokko wala mayin re wanin tane dalay dan sharia rabbi tin dalay oso isin sharia rabbi ke sagada batani dalay dan injiruni isin dip oso isin sharia rabbi ke sagada batani ilmi isin tin jallat isin tu kara rabbi tira jallate tin ilmi isin jallat isin tu kara rabbi ke sanjire tin rabbi isin tijjira wallahi rabbi ke ne isin tijjira hak isini tijjira tammale isin tujjirate gadam malta de gadakam kesa jirra bada zamana kesa kam dalat gana minisha minisha chalu dalata ijollem man isini rabatu minisha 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 chalu gana dalat kanu man mare kanan jarti arganna wa wani manu jirtu fe manu tijirtu jarti fule horre yenna male ijollen amma ati bombi dalata bombi wa ballesi kana dalata ka timirti ka hadarra barra timirti argati akam go timirti ta kawaye ta la fadu e shey dile in fule zini he lo maeti nanuti nanuti nama pura dabe yedi pura jiru dunia dabe yedi bak mara hamza kashetu kana miti awwal manika jete sensitive watiki biti kan kan kana biti
kanabit laa tane taw kana ti yo rabbi natija ga mane ani wani sinje tankana tabachu wallahi ke sanju ya abu jega kama to komal jara sinna ta komanti sa tu bise galgala wai jega kana mi dame faate ta faate balle ta tu ti afu nuje faate enzunu o ma o ma shawali ya dabalate kuma ni balama sen ma la ga kai kuma ni balama sen te wallahi hamza kuma o ma dabalate faate ma ni jega kuma ni balam sura kuma ni balama ga di sabata saadi kana te kuma ni balama mi ti sura kuma tu jijira ku faate ji dal qaba she rabbi yoci sini ganin da rabbi yoci sini kanin da jan jega kama su qirra intalana ma afuri go danya isa ka futen be ku kama dabbe sima sheka kana kino ndawara ndemu ka sheka kana le bita ka sheka kana le bita agami kuma di dam agami kuma soddo ma ciramte mon ciramne juron kana ke salle jelka rabbi jecci sini gadine dan sima nan ma amma kana je tutuni soddi male yo suqi sida be simon kit yo di yala ta county ki yara birri kuma ni bala margi tu acci ay ta yo ka yo ka ni da wallahi ni kan ji bara abbo je ningu batte wallahi ningu batte wallahi ningu batte ruba ma bar sheini ni ra kesa sene jan hada babbo ke na rase jan hada babbo ni anje da hada babbo ni gari ni jirti soddan gari in jiran eh wallahi hada babban ke na hati ti hate sen abban ki abba ke sen arab so son tain wanni na arse mi da mai jolle shabam ni ro amma fuda in jiru ma mi da mai chaati jalagale jolle te na chaati qamaati nu qajelu didde nu mali tawu didde jan namni galche hada fabbada namni zina dalai si se mujatti hada fabbada asfata safata yijiba المخناطه يري انغا فايرا الصفاطه صفاطه يجيب المخناطه يري محمد يرضي ترى لا غبر ابان بربادي ها غبروا ابان بربادي زمي جدي ها تاوجتو يسلم وجتو